Obboleen Islaamaa, akkuma waliin beeynu, ergamaa keenya jaalachuun ilma namaa nama Muslima tahe irratti dirqama. Jaalalti ergamaa Rabbii maaliin ibsamti? Akkamiin beekamti? Hoggaa ergamaa Rabbii arrabsan profile keenya "Fidaaka abii wa ummii yaa Rasuulallah" jennee jijjiiruu qofaa jaalalti ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam? Jaalalti isaa hoggaa baalagee fi durriyyeen hundi ergamaa Rabbii arrabsite gabbaanee guyyaa tokkoof deebii irraa kannuu qofa? Kana qofaa miti jechuudha. Jaalalti ergamaa Rabbii ergamaa Rabbii ajaja isaa jala deemuu, waan inni irraa dhoorge irraa dhoorgamuu, hadiisa isaa barachuu, itti dalaguudhaan ibsamaa jechuudha. Ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? "Naddara Allahu rajulan", Rabbi fuula isaa haa ibsuu jedhan, nama hadiisa kiyya dhagahee qoma qabatee hadiisa kiyya san bakkaan gahe, Rabbi fuula isaa haa ibsuu jedhan jechuudha. Insha Allah, yoo Rabbi jee, guyyaa har'aan tanaa hadiisa jabaa tokko waliin laalla. Hadiisa kana Abu Idriis al-Khawlaanii namni jedhamu, taabiciin, hadiisa kana hoggaa odeessuu deemu jilbaan lafa gahee jilbiiffatee khushuucaan qalbii isaa bakka takka deebisee hadiisa guddaa kana odeessaa ture jechuudha. Ulamaa'iin hadiisaa maal jedhan? Hadiisni kun irra guddaa yookaan irra kabajamaa hadiisa warri Shaam odeesseetii jedhan. Hadiisa warra Shaam, warra Hijaaz, warra Iraaq, warra Kuufaa, warra Basraa jedhanii warra hadiisaa bira beekamaa jechuudha. Kanaaf irra caalaan hadiisa warri Shaam odeessee hadiisa kana jechuudha. Hadiisni kun hadiisul qudsii jedhama. Hadiisul qudsii jechuun hiikkaa isaatii fi jechi isaatilleen kan Rabbi biraa dhufe jechuudha. Hadiisul qudsii yookaan al-ahadiisul ilaahiyyaa yookaan al-ahadiisul rabbaaniyyaa jedhama jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hadiisa guddaa kana keessa maal jedha? "Yaa cibaadii", yaa gabroottan kiyya jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Hogguma nu yaamuuhu maqaa bareedaa, maqaa kabajaa kanaan nu yaama jechuudha. Wanni duniyaa tanarra jiru hundinuu gabrootan Rabbiiti. Gariin jaalalaan gabra Rabbii ta'e, jaalatee, Rabbitti amanee, guyyaa qiyaamatti amanee, salaatee, soomanee, zakaa, hajji, jaalalaan gabricha Rabbii ta'e jechuudha. Kaan hoo? Kaan dirqamaan gabra Rabbii ta'e. Warra Rabbitti hin amanin, warra Rabbiin hin jirullee jiru, warra atheistii kanaa fi hunda Rabbiin isaanii eenyu? Rabbiin isaanii Allahumaa bar. Sa'a dhukkubsuu barbaadetti isaa dhukkubsa, sa'a ajjeesuu barbaadetti isaatu ajjeesa. Dirqamaan funya qurquriin gabrootan Rabbii ta'an jechuudha. Nuti immoo jaalalaan gabrootan Rabbii ta'an. Jiddumaanuu Rabbiif gabra ta'uun kabajaadha beeka. ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. Waan kabajaa naa ide irraa, waan kabajaa irraa, gammachuu irraa miila kiyyaan ol bahee urjii irra sadarkaan ejjadhu wanni nagahe maali? دخولي تحت قولك يا عبادي. "يا عبادي" jettee waamicha ati goote jala seenuu kiyya waan kabajaa naa ide irraa ijaa walaleessaan tokko jechuudha. Kanaaf Rabbiif gabra ta'uun kabajaadha jechuudha. Maal jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala? "يا عبادي", yaa gabroottan kiyya. "إني حرمت الظلم على نفسي", ani miidhaa yookaan zulmii lubbuu tiyya irratti haraamin godhee. Rabbi subhaanahu wa ta'aala, Rabbiin isaa olii ni danda'a ka isa dirquu danda'u. Ka maaliif kana goote jee isa gaafatu ni jira? Hin jiru. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Akkasuma wajji ammoo miidhaan zulmii waan fokkotaa waan ta'eef jecha Rabbiin ofuma isaatiif haraam firra godhee. Osoo uumaan takka isan dirqin inni haraam firra godhee. "إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما", jidduu keessanitti illee haraamin godhee jaa. "فلا تظالموا", wal hin miidhinaadhaa jaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aala hawaa hunda godhuu danda'u haraam ifirra godhe jechuudha. Nutis gabroottan zulmii ifirratti haraam godhuun dirqamaa jechuudha. Zulmiin irra fokkotaa waan ilmi namaa hojjetu. Tokkoffaa lubbuu ifii miidhuu jira. Badii dalaguudhaan, zulmii dalaguudhaan, haraam dalaguudhaan lubbuu ifii miidhuu jira. Kunis zulmii qooda zulmii keessaa tokko jechuudha. Kabiroo zulmiin jidduu gabrichaatii fi jidduu Rabbitti argamtuu jira. Shirkii dalaguun, kufrii dalaguun, munaafiqummaa dalaguun kunis qooda zulmiiti jechuudha. Qoonni zulmii guddaan ka hadiisa kana keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aala nuuf dhaamaa jiru immoo zulmii gabrootan wal miidhan jechuudha. Zulmii gabrootan akka walirra aangoo qabaniin, akka walirra humna qabaniin zulmii wal miidhan sani. Rabbi subhaanahu wa ta'aala nama miidhameef duniyarrattis ni tumsa, akhirattis ni tumsa. Kadhaa nama miidhamee namni sun yoo musliman tahin illee Rabbiin ni awwaataaf. "لأنصرنك ولو بعد حين". Kadhaa nama miidhamee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jaa? Rabbi maal jaa? "لأنصرنك", siif tumsuufin jiraadha, yoo yeroon turellee sii tumsuufin jiraadha jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf nama miidhuun waan fokkotaadha jechuudha. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo sahaabaan biyya Habashaa dhaqanii hijiraarraa deebi'an, alaa tuhaddithuunii bi'acaajiibi maa ra'aytum bi'ardi al-Habasha, waan ajaa'ibaa waan Habashaa keessatti isin qunname naaf hin himtanii jeen ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana ummanni dargaggoonni sahaabaa gariin maal jedhaniin, yaa ergamaa Rabbii, gaafa Habashaa turre, Habashaa jechuun Itoophiyaa ammaan tanaa, gaafa Habashaa turre san dullattii takkaa ture jedhan. Dullattiin tun monokseedha. Rabbi gabbarti, heeruma dhiiftee, waa hunda dhiiftee Rabbi gabbarti jechuudha. Yeroo kana dullattiin tun osoo okkotee takkatti bishaan baattee okkotee fudhattee osoo deemaa jirtu, dargaggeessi Habashaa tokko duubaa isii darbee jedhaniin. Hadiisni sahih. Yeroo kana dullattiin tun jilbaan lafa geessee kuftee, okkoteen isiitti illee cabxe jechuudha. Yeroo kana gara galtee maal jetteen? Sata'lamu yaa gudar, beekuuf jiraatta yaa gantuu jetteen. Gantuu jedhanii wal arrabsuun kun durumarraa jira jechuu bara. Namni keenya hoggaa walii aare gantuu jedhee nama arrabsa. Akkasii gaafa durirraa jira jechuu, gaafa ergamaan Rabbi ergamu sanirra. Sata'lamu yaa gudar, yaa gantuu baruuf jiraatta jetteen. Guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhufee, guyyaa Rabbiin kursii isaa kaayee, guyyaa harkaa fi miilli dubbattu, dhimma kiyyaa fi dhimma kan kee kana fuulduree Rabbitti arguuf jiraattaa, baruuf jiraattaa jetteen. Yeroo kana ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jee? Sadaqat, sadaqat. Dhugaa dubbatte, dhugaa dubbatte. Kayfa yuqaddisu Allahu qawman laa yu'khadhu liqawiyyihim min da'iifihim. Akkamiin Rabbiin qulqulleessaa jee ummata jabaa isaanii dogongora inni dalage laafaa isaaniitiif irraan fuudhamne, jabaan dogongora hoggaa dalage ummata hin adabne, Rabbiin akkamiin qulqulleessaa jee? Amantiin Islaamaa adlii irra dhaabbatte, walqixxummaa irratti, haqa irra dhaabbatte jechuudha. Kanaaf ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jaa? Wa aymullah, Rabbi kakadhee jaa. Gaafa kaan sahaabaa keessaa intala kabajamtuu takkaatu hate, waa hatte jechuudha. Yeroo kana ummanni sahaabaa intala tana gaa, adabni Islaamaa ka jiru namni hoggaa waa hate harkaan murama. Bar silaa nama waa hate hunda harki muramee bar hattuun takka magaalaa Adaamaa keessatti hin argamtu bar. Maaliif namni harka fi jibbe ni jira? Hin jiru bar. Seerri Islaamaa akka itti nagaya fidu agartanii, walqixxummaa fida, nagaya fida, tasgabbii fida jechuudha. Yeroo kana intala tana harka muruun itti ulfaate. Hoggaa kana maal ja'an ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam? Namni dhaqee dubbisuu danda'u Usaamaa malee hin jiru ja'an. Yeroo kana Usaamaa itti erganii, yaa ergamaa Rabbi, intala tana seera Rabbii of duuba deebitanii yoo laaltan hooyi, intala tana harka muruu yoo oole hoo maal qabaa waan ja'u ergamaa Rabbiitiif dhiyeesse. Yeroo kana ergamaan Rabbii dallanee maal jee? Wa aymullah, Rabbitti isiniif kakadhee jee. Law anna Faaximata binti Muhammadin saraqat laqaxa'tu yadahaa. Osoo intalti tiyya Faaximaan hattee silaa harka isiitiin mura ture jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Nama biroo dhiisi. Faaximaa jechuun kutaa narraa taatee jaa bar ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Nama akka Faaxumaa jaalatu ergamaan Rabbi hin qabu. Akkasumaa wajji ammoo Faaxumaan tiyya osoo hattee silaa harka isiitiin muraa jaa jechuudha. Kanaaf zulmiin waan fokkotaa jechuudha. Adliin, walqixxummaan, haqni amantii Islaamaa keessatti sadarkaa guddaa qabaa jechuudha. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, inni harramtu zulma alaa nafsii, ani zulmii yookaan miidhaa lubbuu tiyya irratti haraam godheetiin jira. Waja'altuhu baynakum muharramaa, jidduu keessanitti illee haraamin godhee jaa. Falaa tadaalamuu, wal hin miidhinaadhaa jaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa haqa nama miidhamee hunda tokko tokkoon baasuu jiraate. Guyyaan qiyaamaa kun maaliif jiraate isiniif fakkaata? Bar guyyaa qiyaamaa jechuun guyyaa namuu waan dalage galata itti argatu jechuudha. Namni hoggaa duniyaa tanarraa deeme, qabrii hoggaa seene, akka muslimaatti ni boqote jennee amannu nuti. Aalama biroo haaroo tokko keessa seene jennee amanna. Ganaa waa hunda irratti, xiqqoo fi guddoo dalage irratti gaafatamu ta'a jechuudha. Dilli ammaan tana nama ajjeesaa jiru, nama fixaa jiru, badii takka malee nama hidhaa jiru, qabeenya namaa saamaa jiru. Kun hundi yoon guyyaan qiyaamaa jiraatee adaba isaan fudhatin, haqni Rabbi akkamiin mul'ata ree? Hin mul'atuu bar. Kanaaf guyyaan qiyaamaa guyyaa galataa, guyyaa namuutu waan duniyaa irratti dalage itti galata galfamuu jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jaa? Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyya. Kullukum daallun illaa man hadaytuhu. Cufti keessan jallatoodhaa jaa. Nama nan qaceelche malee. Fastahduunii ahdikum. Qaceelloo narra barbaadaa, isinin qaceelchaa jaa. Yeroo hunda salaata keenya keessatti ihdina siraata almustaqiim. Yaa Rabbi, karaa qaceelloo irra nu kaa'i jennee kadhanna. Maaliif? Nama Rabbi qaceelche wanni jallisu waan hin jirreef jechuudha. Kanaaf qaceelloo yeroo hunda karraa barbaadan eenyu? Allaha jechuudha. Rabbi qaceelloo narraa barbaadaa jira. Tokkoffaa karaa qaceelaa irra akka isin kaayu narraa barbaadaa jira. Karaa kanarratti illee akka sabaata isinii kannu narraa barbaadaadhaa jira. Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyya. Kullukum jaa'i'un illaa man at'amtuhu. Cufti keessan beelawoodha, nama nan nyaachise malee. Fastax'imuunii ux'imkum. Akkan isin nyaachisu na gaafadhaa, isin nyaachisan. Rizqiin halka Rabbii jirti. Rabbiitu rizqii namaa tana isaatu ramada jechuudha. Isaan murteessa. Kanaaf akkan isin razzaqu, akkan isin nyaachisu narra barbaadaa, isin nyaachisaa jaa. Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyya. Kullukum caarin illaa man kasawtuhu. Cufti keessan qullaadhaa, uffata hin qabdanii. Takkaa uffata zaahiraa ta'uun mala yookaan uffata keessaa ta'uun mala. Rabbiin nu sattare malee, osoo Rabbi satrii isaa nurraa fuudhe silaa hanqinni keenyaa fi hammeenyi keenya hundi dirree ta'a jechuudha. Kanaaf Rabbi qullaa nu dhaabuu danda'a jechuudha. Nama nan sattare malee, nama nan uffise malee, isin hundi qullaa jirtanii jedha. Akka inni isin uffisu narra barbaadaa, isin uffisaa jedha. Gaafa garaa haadhaa keessaa baanu namuu qullaa dhalate. Rabbiitu nama kana uffisa, uffata narra barbaadaadha jedha jechuudha. Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyya. Innakum tukhxi'uuna billeyli wannahaar. Isin halkanii fi guyyaa keessatti dilii dalaydanii dogongortanii. Wa ana aghfiru dhunuuba jamiicaa. Ana immoo akka keessan hin laaluu ja. Dilii hunda nin araarama. Fastaghfiruunii aghfir lakum. Araarama narra barbaadaa, isiniifin araaramaa jedha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa hoggaa uumu akka inni dilaawaa ta'e numa beeka jechuudha Rabbiin. Abbaan keenya Aadamis dilaawee araarama Rabbii argate jechuudha. Kanaaf wanni ilma namaarra jiru hoggaa dilaawee gama Rabbii tawbaa deebi'u. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hulaa tawbaa banaa godha. Silaa akka dilooyneen rahmata isaa keessaa kan nu darbu ta'e, nu ari'u ta'e, silaa namni tokko illee hafuun taa'u nabiyyoota malee jechuudha. Garuu immoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka keenya waan beekuuf, dadhabina keenya waan beekuuf, yeroo dilooynellee hulaa tawbaadhaa banaa nu godhe. Wa ana aghfiru dhunuuba jamii'a, an dilii hundaa'uu ni araarama. Xiqqoo fi guddoo isin araarama gaafannaan, shirkiillee yoo araarama gaafattan nin araaramaa jedha. Fastaghfiruunii aghfir lakum. Araarama narra barbaadaa, isiniifin araaramaa jedha. عباد الله، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه ويا فوز المستغفرين. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى خلانه. اما بعد، obboleen islaamaa، حديث القدسي waliin laalaa turre. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jaa? Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyya, innakum lan tablughuu nafcii fatanfacuunii. Isin na fayyadutti gahuu hin dandeeysanii daa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbi fayyanneettanii yoo walii galtanillee na fayyaduu hin dandeessan, ani isinirraa dureessaa jaa. Walan tablughuu durrii fatadurruunii. Ammallee na miidhuu hin dandeeysanii jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Na miidhutti gahuu hin dandeeysan jaa. Ilmi namaa Rabbi hoggaa gabbaru, hoggaa salaatu, hoggaa soomanu akka waan Rabbi fayyadu jiruun namni yaadulleen hedduudha beeka. Hoggaa waan inni kadhate Rabbi isaan godhin, an salaata Rabbii kanaa hunin dhiisa namni jedhulleen tokko lamaa miti, hedduudha. Akka waan Rabbi miidhu jiru itti fakkaata jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maqaa isaa keessaa tokko Al-Ghaniy, dureessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ilmi namaa kun guutuu yoo walii galee kafre umaa takka Rabbi irraa hir'isuu hin danda'u. Miidhullee hin danda'u Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Bar Rabbi malaayikoota qabaa bar. Warra gaafa uumame irraa eegalee hanga qiyaamaatti warra Rabbi gabbaruu qabaa bar. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wa sallam maal jaa? Axxati samaa'u wa huqqa lahaa an ta'id. Samiin tun babbaqaquuf dhihaattee jaa. Yoo babbaqaytellee haqa qabdii. Bakki quba afur akkana kaayan samii tana keessa hin jiru jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Takkaa malaayikaa tokko rukuu'a godhu jira, takkaa tokko istighfaara godhu jiru jira, takkaa tokko sujuudu jira, takkaa tokko Rabbi faarsu jira, hundi hojii jiran jechuudha. Kanaaf ilmi namaa walii galee, jinniin walii galtee, beeyladaa walii galtee, hundi yoo kafarte Rabbi irraa waa hir'isuu hin dandeessu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala itti fufee maal jaa? Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyya. Law anna awwalakum wa aakhirakum, osoo jalqabni keessanii fi xumurri keessan Aadam irraa eegalee hanga qiyaamaatti hundi keessan jechuudha. Kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum. Irra nama Rabbi sodaatu qalbii isaati irratti osoo taatani, akka Nabi Muhammad Rabbi sodaatti osoo na sodaattani, maa zaada dhaalika fi mulkii shay'aa. Wanni kun mootummaa tiyya keessatti waan tokkollee hin dabaluu yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ilmi namaa guutuun akka Nabi Muhammadin yoo na sodaate, mootummaa tiyya keessatti homaa hin dabaluu. Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyya. Law anna awwalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dhaalika min mulkii shay'aa. Osoo walii galtanii akka ibliisitti, akka shayxaanaatti na kafartanillee, mootummaa tiyyarraa homaa takka hin hir'iftanii jedha. Akka ilma namaa yoo deebine, mootummaan tokko yeroo filannoon ga'e waan adda addaa godhaa bara. Masjiida kaartaa kannaa fi beeta kiristaana kaartaa kannaa fi jaarmee adda addaa ijaara, hospitaala ijaara. Maaliif kana hunda godha? Jaalala uummata kanaaf barbaade jechuudha. Jaalalti uummata kanaa yoo hin jiraatin nin kufa jedhee waan sodaatuuf jechuudha. Yoo jaalalti uummataa hirrifte hoo, mafanqila mangistiin irra gaggeeffamuu mala, akkasuma hawaasni hiriira ba'ee kuchiisuu mala, waa hedduu jira jechuudha. Kanaaf jaalalti uummataa mootummaa san ni fayyadaa jechuudha. Jibbansi uummataa mootummaa san ni miidha jechuudha. Garuu mootummaa Rabbi akkanaa miti jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilmi namaa walii galee isa gabbarus ofuma fayyadaa jira malee Rabbi hin fayyadu. Walii galee yoo Rabbitti dogongoran dalagaa, walii galee namni hundi Rabbi kafrellee, homaa takka Rabbi miidhuu hin danda'u jechuudha. Rabbii fi ilmi namaa adda waan ta'aniif jechuudha. Ergamaan Rabbi itti fufee maal jaa? Rabbi subhaanahu wa ta'ala, afwan, hadiisni hadiisul qudsiidha, Rabbii jaa. Maal jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyya. Law anna awwalakum wa aakhirakum, osoo jalqabni keessanii fi xumurri keessan, wa insakum wa jinnakum, insii fi ilmi namaatillee, jinni fi ilmi namaatillee, qaamuu fi sa'iidin waaxidin, dachii raaree takka keessa osoo dhaabbattanii, hundi keessan waan barbaaddan osoo na gaafattanii, isin hundaafuu kadhaa teessan osoo isinii awwaadhe, waan na bira jirurraa waan tokkollee hin hir'isuu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala.